Tana, inni taa'isa waan inni taa'isa. Shirkii baala itti godhuu itti hiriyuu Wallahi. maallaqa sana addaani. Akkuma waswaasuma bichaa itti gadhiisu godhi immoo. Waswaasuma bichaa itti gadhiisee akkuma mana kanaa achi hin deemne gartee ajjuusa isheen waanuma keessa turte. Akkasuma godhi hanqa gurbaan kun waan jedhu naaddaa waan isaa. Anaa maaltu jira sana rammatuma kanaa shirshirshir na jaabar waan kana itti hin dhagahu ni Hayyuun dubbii deemaan qabanne jeen. Amma hayda waggaa hay. Waan hayyuun jeen sitti himu jira sitti hin kaame. Kana shirshir na jaa dhageessu. Dubbii deemaan tuqanne jeen. Saniifuu Hin gabbeessii dhagahu mana nama kana tokko jiru. kana dhagahuutu hin jiru garuu takka. Dhaga'uutu jirtu? Maal taate? Beeku mataa kana shirshir na jiru jira. Hey! Ammoo dhaga'eessu. Dhagahu waa takka. Duba sammaa fudhee sitti iyya. Wallaahi bakka dhugaa zigzig godheetiin hanqaree buusiin kabajee miti amma namaan nu bira jira. Hayidi. Ifkaan hojii. Lafaa kaa taasa? Irfan ka'ee. Awwa numa laallattee qabati wallaahi nu laallattee jirti. Bota kaawwatee lafaan geessee irra ejjettu taatee. Na ajjeesinii? Wallaahi sin ajjeesa. Hayii numa laallattee akkam godhu intala sana irraa akkam taana? Tan ajjeesu dhan jee bar. Waa ilmoo mana ilmaa quufteetu bakka taatu dhabdee bara. Keessa bu'uura mana keessa buraa'u jirti bara. Ana malee inni jiru jetti. Ana malee namni jiru gurbaan rabbii mudhii dhiyeensa addaanii. Hay haraashii kana nuti maal sii godhan duba gurbaa. Ayyootu mana kanaa baatu. Ayyootu mana kanaa deemu. Dubbii ta'e eenyu fedhe siin jennu nuti dubbii ta'e si zaatatee argaa ta'e tu feenu nuti. Miyyootu naa baafatu. Yoo dubbii ta'e si jibbe nuun jettiisa. Miyyoon tuni. Yaal intalti coomtee jirti. Miyyoo tan sodaadheetin jira ishiini. Miyyoo sodaattee meeti. Miyyoo naafisii walii gadhiisi. Naafisii naafisii adda addaa takka jira. Naafisii adda addaa takka jira naafisii wal faama amma. Wal fahamaa jee. Maaliif jennaan isii wajjin amma haasawaa dheeraa nama hunda qabnu. Dhalaa oguu jaarsi dadhabe. Ollaanis nama wajji bulchaa beekadhu. Nama mataa sii gakkaa'ee sirreessa mana keessatti. Yoo amma nagaan isa deemuu qabdu. Reefullee adeemtu hin jemana kana. Yoo asii gad deemtu waan biraa fiddi. Eessa deemtu bakka deemtu baatu jira. Taa'i ooyiloo. Taa'i gad. Wanti homaa Ifi jirti seete silaalme. Taa'i. Amma morma kana akkasii qabee sirraa isaa guutuu gaana. Wallaahi gittuu si godhee afuuras turuuti. Adabadhu. Ayi maal immoo kana? Dhiittee waan maxxansa isa jigota kanatti. Gurbaan qajjeebboo fidee mannu haa jirtan. Wani namaa miti tuni. Amma meetu nagaan mana kanaa bu'uun qabdu. Wallah haarba itti qabu. Qabi waan feetu gootuu rifadhuuf tanaaf. Wallah haarba itti qabee si jeessa. Maaliif jennaan wannummaan isii fitu jirtu kasaara malee hin jiru. Gurbaan kanaas beekadhu ammoo gurbaan kun achiin gurbaan achiin mabee miti. Gurbaan kunis yoo achiin dhabame. Intalti tanu dhiisu teessumi. Intaltan gurbaa kanaa isaanii dhabamsee jechuun isin. Ammaa wanta akkana jirutti ibsa. Ammaa kanatti himi. Inni baaftee ammoo wajji. Isinis nagaa mana kanaa deemuu qabdu. An barsiin jee. Ati bar fitaatti ergama keeti anuu biratti haftee malee. An beekee waan dhiisee fin qaba. Irra yoo dabde bursiraa waan tutu keessa sana jira. Amma dhiyoo kana gartee miskiina taatee nuti asuma wajjin tetteenya akkatti naan jettu kana. Asuma wajjin galla asuma wajjin jira amma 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 isin tanaan dhufte. Laali reeti ishee. Waan ajaa'ibaatiin dhuftee bara. Wallaahi. Miyyoo. Garuu haala kana wajjin deemuun hin danda'amu. Maal itti yaaduutti jirtire? Mee gaafadhu gachii boo. Maal taate? Maal taate? Ilma hojii dubbute sirraa jibbe. Dubbii akkam fayyadu? Karaa san jibbee kan jedhu jibbite. Akkam maal fayyadu akkam akkasii tanuu fayyadu? Isin natti olii galtanii nan lama. Nama nama lama walii galtanii atis gurbaa alatti dhabamsiifteeti ala namaa walii galtee miila tokko ala teessee mana keessa teessee akkana jechuu jirtu. Eessa keessatti aanee? Intala eessa keessatti gurbaa bara ilmaan irraa qaba. Asa kan gaafadhu. Ani gurbaan ilmaan irraa qaba bara gurbaa ilmaan irraa qaba. Egaa as baase gurbaa namaa. Amma sumaatu as baasa gurbaa fidannee irra deddeebi'aa jiru. Saniifuu haasawa xumuraatii fi jalqaba adda baafachuu qabna haa. Wani dhaabbachaa ooluuf hin jirtu. Waa lama. Si wajjin. Waa lama. Egaa Dubbadhu. ilmaa sirraa Karaa fudhannee itti si baasu filadhu. adda baanaa jechuudha. Atis mana kana deemuun keetis hin jiru. Hanga gurbaa sanii mana Haa jala murtuu mana kanaa Gurbaa gabbaa. ilma walitti walii galtanii kuma as fuutee bineensaa geessee isin qabtanii isin. Bineensaa kam? Ammaan si beekan waan akkana yaanta. Wanni si boochisu hin jirtu bara waan gootee si boochisu jira Hin malee. boo'in. Namni si rifatu hin jiru hin boo'in. An si rifadhu. Wanni boochuuf si takka hin jirtu. An si rifadhu hin boo'in. Imimmaan dhiisii dhiiga boo'ii hoolaa jette. Namni amma imimmaan nama cabsachuu dhiisee jira. Namni hojiin namaa tattara namni garaa jabaachuu eegale amma. Dhageessi feetu dhiiga kun daandii Boo'ichi ni jita. kukkutee hin deebisu. Ni jita jedhama. Har'a anaa ilma harkaa qabdu walirra buute. Waati maali inni jirtii miti manuma kanaan baane isin asumaa ta'e sooma gurbaan san mul'atee aqiida ta'utti. Numa garaa kana gubdee intaltana akkamiin jaabartun. Wooma addaa dhufee bar ajjeebbuu ajjeebbumaan mana seenee Seenii ammallee deemtee. Ajjeebbumaan nama iddaa bar. Hayyi Ni jitii bar. Wanni si gochu maal Ni jitii bar dugda karaa tollu binaa jette galbi. Sheenaa isin sheenaa ga'u jirtire fakkaate sheenaa. Yaa tolaa kan barsiin kabaja. Walaa yoo kabajaa ta'e intal maal gooti? Wanni gochuu maaltu jira? Wanni si gochisu maaltu jira? Sana maa dhootteera maxxasine lafatti waan kan. Yaa mee booda maqaa naa buuti dhiisi mee gabbaatee alatti. Bootu naa duutuu tan maqaa maaltu sii bu'a. Alam maqaa na balleessiti ammaas gabbaatee akkan obboleettii hojii mana na tumee obboleettii hojii mana na jeesanii jetti. Akka kaanittuu nyaata illee akka nuti jira jettee haasoo jirti eegatti. Maaliif isin jaarti dhalaadhaan gootu manatti? Godhatti hojii. Ala gabbaatee kunoo ifi aananii maarree nyaatanii maarree teessee haasoo jirti wallaahi. Adumaa sitti hima. Dhalaadhaan tola tana. Intalti maqa ballee isii bira bakka takka waa godhuu jirtanii miti. Kawanne tokko kophaa nyaattee isii dhorkatamtuu jira. Nama kan akka jettee haasoo jirti. Daa dubbiin ta'e dhagayuu dila. Wayi hanga qabdi ganda kana haasoo hedduu deemu jira miti. Baga kan irraa naa dhageessee usan. Eegoo jaartii lama godhate takka maarree godhate takka mirri jedhanii haasoo guddaa deemu jira. Isaati waan nama daddageessa. Inni haasoo qaanii. Gurree baasuu keenya kaasitti biratti dubbatan kaa akkamitti akkas gootee hin turre malee. Akkasii deema isii kam godhu akkam godhu asis amma deemu irraa rafi. Ati laal amma naaf isii oli dhiisi nu wajjin dhaabbachaan olin naaf isii wal faaba hanga gurbaan fayyee dhufu eeggatte akkasitti sababa isiitti hodheettee na yaamte gudeeda kiyya narraa muruu mataa na dabsan rabbi isii haa dabsu abaaramtuu saniifuu ati amma laal qalladhuutuma gaafadhu naaf isii oli dhiisi maaliif jennaan ati amma shirkii baana san itti godhiyu itti hidhiyu Wallahi. maallaqa sana addaawani intalti sun takkanaatii miti yoo laamshiisanii mana kaan malee. Jettee re. Tana jeetiin jiraadhis isin caccabtee haa teessu caccabtee haa teessu yookaan ammoo akkuma shayxaana bichaatti Maallaquma isaanirra kan hin taane. Maallaqa naa kannaaf Na bira akkamni beeyta akkuma waswaasuma bichaatti gadhiisu godhe immoo waswaasuma bichaatti gadhiisee akkuma mana kanaa achi hin deemne gartee ajjuusa isheen waasuma keessa turte akkasuma godhe hanga gurbaan kun wanna jedhu naadhaa waan isaa. Taatee sabdaanan taatee kana. Anaa kana godhaa deemu. Waan shakkii maleedha. Na bira kutti akkas taanaan gaa. Kalaas deeme. Deem deemati. Deem deem. Deeme. Mana kana deemsisiitis hin jiru. Yalla. Waa fadhu. Hafe. Maali? Inni achaan. Rachi deemi maali? Maaliif eestee deemu? Maamaa wanta mataa zawu teessa. Maali jechiin akkam duniyaan? Woo! Akkam nama deemta baa? Akkam nama deemtu akkam? Ay maali wanni zawu jettee qulubbii! Intalti maal taate? Jechi galaan galee. Sosiyaan qabnu wanni zawu jettee teessuuf maaltu jira? Ee! Ilaa namaa siidaa Aksuumaatu fidee kan dubbanne hin dubbattu kan. Maal jette dubbadde? Bar soqosuu diddee bar. Amma akkamtu akkam amma jireenya kamisitti. Jireenya kammadde. Laa amma gama gurbaatiin irraa fixanne irraa achi baane achi wanni asii deebisaan jiru halaas hanga gurbaan sanis ol galu amma haasaa asumarra mismaara lafa kaannaraa. Anaa maaltu jira sana rammatuma kanaa shirshirshina jaabar waan kana itti hin dhagahu ni Hayyuun dubbii deemaan qabanne jee. Amma hayda hoggaa hay. Waan hayyuun jee sitti himu jira sitti hin kaame. Kanaa shirshina jaa dhageessu. Dubbii deemaan tuqanne jeen. Saniifuu Hin gabbeessuu dhagahu waan waan jiru. kana dhagahuutu hin jiru garuu takka. Dhaga'uutu jirtu? Maal taate? Beeku mataa kanaa shirshina joo jira. Hey! Ammoo dhageessu. Dhagahu waan takka. Duba sammaa fudhee sitti iyya. Gurraachi na jaa. Mataa kanaa shirshina jaa. Mataa na qabsite. Mataa akkanas. Eh? Mataatu shirshina joo jira. Akka gara si gara. Akka makiinaa waa haa ta'u.